Munyu kala fara binensi dagala nyata sani argachu fijisani garu makelala nama forin kabu kansine gatu chaljala jennani bibiratu Arka kem balista wangari san sorta sirka inka kallatu kenete ngabdo jilbundum tu sibajbe khatu akumanke biyala fagutu jilbundum tu sibajbe khatu akumanke biyala fagutu ikkam jirto maati waaqayyo bakka jirtan hundumaatti nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessaniif habaayatu jecha an obboleessa keessan faarfataa Solomon Alamuuti. Har'a kanan gara keessan dhufeef anis gama kootiin sagantaa guddaa jiru tokko sin beeksisuufani innis akkuma beekamu